Namoonni gara magaalaa Shaashamannee yeroo dhufan anaa dhufu jechuudhaan simatamu. Jiraattota magaalaa biratti magaalaa aduun ittiin dhiine tajaajila daldalaan saa 24 jechuudhaan beekamtu Shaashamannee yoo jedhan deebiin isaa sirriidha. Magaalota biyya keenyaa keessaa daldala bu'uura godhattee kan hundooftee magaalaan Shaashamannee jaarraa tokkoon dura uummattoota kibba bahaa fi tajaajila daldalaa kennaa jirtu haala dinqisiisaa ta'een cimeetti fufeera. Haaluma kanaan dhaabbileen dhuunfaa shoorri isaan taphataa jiran daran olaanaadha. Bulchiinsi magaalaa xiyyeeffannoo itti kennuudhaan milkaa'ina akka argataniif tattaaffii guddaa gochuu irratti argama. Guddina magaalaatiif abbootiin qabeenyaa misoomawaa ta'an furtuu guddaa ta'uu isaanii ni beekama. Magaalaa daldalaa fi investimentii tan aduun ittiin dhiine daandii seensaa fi ba'iinsaa 5 kan qabdu yoo ta'u hojjetanii jijjiiramuuf carraa hojii lammiileef uumuu keessatti filachuu osoo hin taane filannoo isa jalqabaa ta'uu ishee hunduu kan itti walii galudha. Ragaa bulchiinsa magaalaatiin yeroo ammaa kana abbootiin qabeenyaa 420 ol ta'aniif kapitaala qarshii biiliyoona 2.2 oliin investimentii garaa garaa irratti bobba'anii hojjechuu irratti argamu. Babal'insa investimentii kanaaf bulchiinsi magaalaa hojii irra oolmaa isaatiif bu'a qabeessa kan taasisan babal'insa dhaabbilee akkasumas meeshaalee dheedhii kuusuu humna namaa gahaa fi dhiyeessii bu'uuraalee misoomaa akkasumas dhiyeessii tajaajila geejjibaa waan hedduu keessaa muraasni isaan kanadha. Abbootiin qabeenyaa magaalaa keessa jiraatan bu'a qabeessummaa isaa dursanii waan beekaniif investimentii adda addaa irratti hirmaachuudhaan bu'a qabeessa ta'uu muuxannoo isaanii akkanatti qoodu. ያው ሻሸመኔ ኢንቨስት ለማድረግ የተነሳሳውበት ያው ከተማዋ ሴንተር ስለሆነች ለሁሉም ማለት ነው ለገበያም ለሁሉም ነገር ስለምትመች እህሉንም ለማግኘት እዚህ ስለምናገኝ በቅርብ ቦታ አካባቢው ላይ የጀመርነው ፋብሪካ ምርቶቹን እናገኛለን ሴንተር ስለሆነ ለዛ ከዛ የተነሳ ነው ሻሸመኔ በጣም ቆንጆ ነው መሬቷም አመቺ ነው ኢንቨስትመንት ማለት ነው filannoo dhaabbilee gurguddoo kan taate magaalaan Shaashamannee kennaa uumamaan argatte kana haala teessuma lafaa dabalatee naannawa magaalattiitti waggaa keessatti yeroo 3 kan oomishamu yoo ta'u guyyaa guyyaadhaan imaltoota 30 hanga 40 kan keessummeessitu yoo ta'u amala qabdu keessaa qabeenya maaranii hin dhumanne ammas isinuma eegam dursanii argamuun abshaalummaadha. Hawwiin hojjetanii argachuu isuma keessatti carraa hojii uumuu dirqama lammummaa bahuuf galatoonfamuu sosocho'uun barbaachisaadha. Bulchiinsi magaalaas yoomiyyuu caalaa dhaabbilee dhuunfaa harkisuudhaaf bifa madaalawaa ta'een lafa gahaa qopheessee balbala banee tajaajila saffisa qabuun isin eegaa jira. Filannoon keessan dirree shaashee haa ta'u baga nagaan dhuftan magaalaa daldalaan aduun ittiin dhiine Shaashamannee.